Toohiidummaa kiyyaaf ija. Tokkichummaa kiyya akka kophummaa tokkummaa kiyya beeytanii na gabbartaniifi malee waan birootiif isin hin uumne jaa Rabbiin. Qaala ta'aalaa, Rabbiin ol tahe maal jaa Qur'aana isaa keessatti? Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti maal jaa? Wamaa khalaqtul jinna wal ins. Ani jinniis waan uumne, ilma namaatiis waan uumne, illaa liya'buduun, akkuma na gabbaraniif malee jaa. Ay yuwahhiduunii, akka na tokkichoomsanii na gabbaran jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Idan yaa ilma namaa, uumaa ati waan uumamteef kana wallaaluu hin qabdu. Lakkaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hoggaadha si uume maaliif na uumee dura beekuudha qabda. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ani maal jaa? Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Ani ilma namaatiis ta'e jinniis ta'e waan uumne jaa Rabbiin, illaa liya'buduun, akkuma na gabbaraniif malee jaa. Idan waanni Rabbiin nu uumeef toohiidummaa sani, Rabbi tokkichoomsuudha. Ibaadaan ati daleeydu Rabbi qofaaf qulqulleeysuudha malee Rabbi cinaa waa biroo gabbaruu dhabuudha. Rabbi cinaa waan biroo yaammachuu dhabuudha. Ati waanni uumamteef Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ibaadaan guddoon na uumeef, anaas tahee insiis uumaa gurguddoo tana, lakkaa akkuma isa qofa gabbarree isuma qofa qulqulleeysinuufi jechuudha. والمصطلعة في ذلك راجعة إليكم، فأنتم بحاجة إلى عبادة الله. Isin duuba yaa ilmaan namaa haajamoodha gara ibaadaa Rabbitti, Rabbi gabbarotti haajamoodha. Litanaaluu bihaa rahmata Allah, sababaa nuti Rabbii gabbarruun, sababaa Rabbii gabbartii isaa gooneen rahmata Rabbii san argannaa jechuu. Idan ikhwata al-iimaan, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hoggaadha gabbarru gabbartii san maaliif goonaa beekuudha. Eenyu gabbarraa beekuudha. Waanni nuti gabbarru tun haala kanaan Rabbi nurraa jaalataayii nuti fiirraa beeynee Rabbii keenya san gabbaruudha. Duuba hoggaadha akkanan Rabbi keenya gabbarre, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmata isaa san nuu kannaa jechuu. Watanjuu min cadaabe, ammallee najaa baana azaaba jahannam san irraa. Rabbi azaaba jahannam irraa najaa nu haa baasu. Rabbi ammallee jannata isaa sanillee Rabbi nu haa naqu. Idan ikhwata al-iimaan, hoggaadha ibaadaa goonu kana waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti nu ajaje saniif ajajamnee jala butamuudha. Waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa nu dhoorke irraa dhoowwamuudha. Hoggaa waan kana ibaadaa karaa kanaan goone, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rahmata isaa san nuu kanna, jannata nuu kanna, akkasumatti ammaas azaaba jahannam jalaa Rabbiin najaa nu baasa. Fallaahu amarakum bi'ibaadatihi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu ajaje ibaadaa isaa akka goonuuf. Limaslahatikum antum, tolinsuma keessaniif jecha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ibaadaa tana uume. Am huwa subhaanahu fahuwa ghaniy, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa inni arjaadha, inni dureeysa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. An cibaadatikum, gabbartii ati gootu kanarraa Rabbiin dureysa. Lubbuma teetiifi akka ati gootu ka godhu. Ibaadaa tana Rabbiin akka isa qofa gabbartee, akka isa qofa tokkichoomsitee, sababaa ati Rabbii kana Rabbii kanaaf gabra taatee, Rabbi kana waan inni haqa sirraa barbaadu guuteen, waan inni si ajaje ajajama san jala butamtee, waan inni irraa si dhoorke irraa dhoowwamteen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kana siif godhe jechuudha malee ati waanni Rabbiidhaaf waanni takkallee waanni Rabbiif idaatu hin jiru jechuu. Rabbiin ghanii, dureessa. Rabbiin ibaadaa gabrichi dalagurraa haajaa takkallee Rabbiin hin qabu idan. Kanaaf duuba obboleen Islaamaa, fahuwa ganiyyun an cibaadatikum, Rabbiin dureeysa waan ibaadaa isin daleydanirraa. Rabbiin Qur'aana isaa keessatti maal ja'a? In takfuruu antum waman fil ardi jamii'an fa inna Allaha ganiyyun hamiid. Odoo ilmi namaa hundinuu kafranii Rabbitti kafranii Rabbirraa karaa isaarraa jallatan, wannummaan dachii tana jira, dachii tanarra jira, uumaan jirtu tun hundinuu yoo Rabbitti kafritee Rabbirraa ibaadaa godhurraa fagaate, wallaahi Rabbiin fa inna Allaha ganiyyun hamiid, Rabbiin dureessa faarfamaadha. Rabbiin waa ibaadaa teetirraa haajaa hin qabu, ammoo ibaadaan tun atumaafi jechuun atuma tola oole kana, atuma ibaadaa godhe kana, atuma mana Rabbii kana seenee sagadumaafi bu'aa sii qabdi malee Rabbiidhaaf waa takkallee waan idaatuuf hin qabdu. Rabbiin dalagaa gabroottan dalaganirraa dureessa. Dureessa ibaadaa gabroottanitti hin haajamne Rabbiin. Laakiin gabrichi immoo sababaa Rabbi gabbareen tanaani Rabbi biratti sadarkaa guddoo argata. Tanaani Rabbi biratti jannata isaa argata. Tanaani Rabbi biratti ammaas azaaba jahannam san jalaa najaa bahaa jechuudha. Rabbi azaaba jahannam san irraayis Rabbi najaa nu haa baasu. Akkasuma ammaas jannata isaa san Rabbi nu haa naqu. Wa a'zamu maa nahaakum anhu huwa shirk. Laala, irra guddaan Rabbiin ajajni inni nu ajaje guddaan maali jennaan tawhiida sani jaan. Tawhiida fattawhiidu lahaa thalathatu aqsaam, tawhiidni bakka saditti qoodama. Akka Muhammad ibn Abdul Wahhaab lafa kaayetti. Laa isaa namni gari garii ni dogongora. Waan kana sahaabaa akkasi kaayee, rasuula akkasi kaayee, lakki. Tawhiida kana zamana ummanni shirkii keessa seenee, shirkii keessa cuubamee, rububiyyummaa fi uluhiyyummaa fi asmaa'aaf sifaata wallaalan san keessatti Muhammad ibn Abdul Wahhaab kun dhufee achirraa duuba waan kana isaaniif bal'isee gargar baaseef. Sababaa sanii namawwan Muhammad ibn Abdul Wahhaab tawhiida isaa kana akkaataa isaa fudhatee deeme Wahhaabi jaan namni wallaala jirurraa. Amma al-Wahhaab, Wahhaab jechuun maqaa Rabbiiti. Inna lillaahi tis'an wa tis'uuna isma. Rabbiin maqaa 99 qaba. 99n san keessa al-Wahhaab tokko maqaa Rabbiiti. Idan Muhammad ibn Abdul Wahhaab kun maal godhe jennaan, tawhiidul rububiyyaa, Tawhiidul uluuhiyyaa wa tawhiidul asmaa'i wa sifaat jee bakka sadi adda baase. Tawhiidul rububiyyaa jechuun ibaadaan gootu kun kan rizqi wal ihyaa wal mawt, akka Rabbiin si ati si sooruu, si jiraachisuu, si ajjeesuu, si uumuu kana eenyuu qaba jennaan Rabbumaa qaba. Idan tun tawhiidul rububiyyaa jedhamti. Tawhiida rububiyyaa kana kaafirrinis islaamninis itti amana. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti maal ja'a? Wa idhaa sa'altahum man khalaqa as-samaawaati wal ard layaquulunna Allah. Edoo ummata kaafiraa kana gaafatte, samii tana eenyuu uume, dachii tana eenyuu uume jettee yoo gaafatte, mamii tokko malee, mormii takka malee, layaquuluunna Allah, bar Rabbii uumee jedhan. Idan tana jechuu isaaniitiin isaan islaamummaa hin qaban. Laakiin namuu akka ibaadaa isatti Yahudaanis Nasaaraanis yoo gaafatte isa tokkichaatutu uumeen ni beeka. Laakiin tun islaamummaa isan neetu. Amma al-uluhiyya, uluhiyyaan akka maali? An-nadhr, al-dhabh, al-isti'aana, al-istighaatha, gargaarsa barbaaduun, qodhaa godhuun, qalma godhuun, waanni akkanaa uluhiyyaadha. Rabbuma qofaaf ta godhan. Yoo waan kana akkana ati hin godhin waanni tun shirkii sirraa taate. Qalmi qaltu tokko Rabbiif yoo hin tahin jinniif yoo ta'e, waan biroof yoo ta'e, waanni kun namni maali fudhata? Rabbuma gabbaru jira fudhata, ammoo karaa shirkii seenee jira. Uluhiyyaan tan. Qodaan ati gootu, namni takka qodaa hoggaa jaan ka'ee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa takka isaa dhoorkata. Yoo Rabbiin waan kana naa godhe, namni kun dandeeytii isaatirratti dhaabbatee qodaa godhuu qaba. Rasuulli sallallahu aleyhi wasallam qodaan maali jennaan nama qorqodaa maalleyni irraa hin baaneef godhamtee jee wanniin tun nadriin tun. Idan wa nadriin san gizee godhamtu akkamii godhamti kaatee jetta ati mumkin Rabbiin hujii takka si dhoorka yoo Rabbi hujii naa kan hujii amma ani barbaadu jiru tana yooniin hujii tana arkadhe ha soomana guyya sadiin soomana qodaaf irra goote jechuudha. Soomanni san yoo ati hin soomanne liqii sirra jira. Takkaa kaateeti jetta yoonin an waan kana hujii tana hojjedna hojii tana jalqabe maallaqa hanqan takkaan sadaqadha jetta. Waanni san sirra jira sadaqachuudha qabda jechuudha. Waan ati jette san takkaa kaateeti jetta yoo Rabbiin taraa tana hajjii naa laaffisee hajjii dhaqe Ha hoggaan hajji irraa gale masgidaan jaara jetta waan gootes jette san godhuma qabda. Idan qodaa jechuun waan akkanaati obbolee islaamaa. Kaan immoo asmaa wa sifaat toohinni kaan asmaa Rabbiiti sifa Rabbiin ifiin dubbate Qur'aana isaa keessatti. Rabbiin harkaan qaba hoggaa jedhu, Rabbiin niin arka hoggaa jedhu, Rabbiin niin dhagaya hoggaa jedhu. Nabi Aadam khalaqtu biyadayya harka kiyya kanaanin uume. Ummanni immoo ta'xiilaa fi ta'wiila godhanii Rabbiin harkaa miti lakkii dandeeytii isaa a'aa akkuma inni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti ifiin yaame sanuma jedhuu qabda. Idan obboleen islaamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan takka akkana godhe akkanattiin godhe nin arga nin dhageya hoggaa jee Rabbiin waan san ni dhageya ni arkaa jechuudha. Kanaaf obboleen islaamaa sifaanis kana jechuu sifni al-asmaa'u wa sifaatiin kan jennu gabaabsinee keessaa bahuudhaaf. Ka biroo duba obboleen islaamaa wa a'zamu maa nahaakum anhu ashirk waanni guddaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa nu dhoorke irraa nu baqachiise shirkii dalaguun wa huwa ja'alu shay'in min al-ibaadaati li ghayri Illaahi ta'aalaa kunoo laal shirkii jechuun maal jechuudha waan tokko waa tokko godhuudha ibaadarraa lighayri illaahi Rabbiin alatti. Waan gootu san Rabbii alatti godhuu. Waan silaa Rabbiif godhamu, waan silaa Rabbirra kajeelamu, waan silaa Rabbirra barbaadamu kana fuutee gara biroo meeysite. Feetu karaa malaa'ikaa meeysite. Feetu karaa nabiyyii meeysite. Feetu karaa awliyaa meeysite. Feetu karaa sheekhaa meeysite karaa san waan Rabbiin haqa godhatu san ka birootiif dabarsuu jechuu obboleen islaamaa. Ka du'aa akka du'aa'ii kadhachuudha. Yaa Rabbi Fayyaan dhabe yaa Rabbi fayyaa naa kanni jettee Rabbuma fayyaa kadhatta. Yaa Rabbi ilmoon dhabe jettee Rabbuma ilmoo kadhatta. Yaa Rabbi dalagaan dhabe jettee Rabbuma dalagaa ati dhabde san gaafatta. Yaa Rabbi jettee rakkoo dhuftu tana musiibaa Rabbiin sirra fide san Rabbumarra kajeelteetuma duuba Rabbiirra barbaaduudha qabda. Waddabh Qalma kunoo laal. Waan qaltu tanaas Rabbumaaf jecha qalta. Ee bar qala kana gizee qallu salaataa gizee sagaduu deemtu wajjahtu wajhiya lilladhii khalaqa as-samaawaati wal arda haniifan musliman wamaa ana min al-mushrikiin inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiin jetta bar. Inna salaatii salaaninin an sagadu kun, wa nusukii qalminin an qalu kun, wa mahyaaya jireenyi kiyyaa fi wa mamaatii duuti tiyyaas lillaahi rabbil aalamiin Rabbuma tokkichaafi jenna. Haa ta'u immoo wadhabh qalmiti ati qaltu saniis Rabbumaaf jecha qaluudha qabda. Qalmiinsa ati gootu kana Rabbumaaf jecha ta'uu qaba malee waan birootiif ta'uudha hin qabnu. Wannadhr kunoo laal qodaa ka reefu nuti jenne san waanni qodaa gootu saniis Rabbumaaf jecha goota. Waanni ati gootu saniis waan akkanaa yoo naaf ta'e waan akkanaatiin tahaa. Ha? Nama takka takka gizee warri isaa dhaluu deemu dhala durarratti qabamee rakkatee cinqatu yaa Rabbi ilmuma tana yoo nagayumaan naaf dhalsiiste yaa Rabbi. Ha? Amma gabbeetiin qarshii 10,000 kannadha yaa Rabbi jee Rabbiif qodaa seena. Ilmoon san Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akka fa'aan isaa san godhee du'aa isaa san Rabbiin qeebalee fi nagayaan baraaree nagayaan dhalama hoggaa san inni waan je'e san godhuma qaba jechuudha. Qodaan san takka ammoo qodaa seenuu dhabuudha jedhan. Seennaan immoo guutamuun haqaa jedhan, dirqama. Ka biroo wal khawf, sodaa. Namni ka sodaachuu qabu Rabbuma. Rabbuma sodaatan. Rabbuma sodaachuu qabda malee sodaa ati Rabbi sodaattu san ilma namaatiif kannuu hin qabdu. Ilmi namaa, akhii namaa, yeroo saniif miidhaa xiqqaa takka si miidhuu dande'a. Takkaa mootummaa ta'a. Takkaa nama aangoo qabu ta'a. Haalli xixiqqaan takka si sodaachisuu ni mala. Garuu immoo sodaan kee guddaan Rabbiif ta'uu qaba subhaanahu wa ta'aala. Warrajaa, ka biroo immoo kajeellaan. Kajeellaan ati kajeeltuus Rabbuma ta'uu qaba. Wanni ati kajeeltu tun Rabbuma qofa ta'uudha qaba. Ee, jannata kajeeltuus, qabeenya kajeeltuus, duniyaa kajeeltuus Rabbumarraa ta'uudha qaba, obboleeyyan Islaamaa. Warragbati warrahba, laal, eega kajeellaa jenne booda jannataas haa ta'u, azaabaas haa ta'u, azaabarraa baqatinsa, azaabarraa baqachuus haa ta'u, jannata Rabbii saniis kajeeluu haa ta'u, san Rabbumarraa ta'uudha qaba malee sheekha takkatti irkattee ta'uu hin qabu. Sheekha ilmi irraa baratta. Sheekni karaa sitti agarsiisa. Sheekni karaa si tilmaama malee sheekha jannata nu naqin jettuun sheekhaan. Sheekha gaa nuti suma jalaan jannata seennaa osoo hin ta'initti, jannanni kun Rabbuma jalaan kajeelamaa, azaaba Rabbiitis akkasumatti Rabbuma kadhataniituma hujii dalaganii jalaa najaa bahanii beekuudha qabda. Duba Rabbiin Qur'aana isaa keessa maal jedha? Innahu man yushrik billaah faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'awaahu an-naar. Duuba laal, innahu man yushrik billaah, laalaa shirkiin hamtuu ta'u. Namni Rabbitti sharraksiise, Rabbi dhiisee waa biroo yaammate, Rabbi cinaa waan biroo waa gabbare takkaa yaammate, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Rabbiin jannata isa san irratti haraam godhaa. Yoo dhalaa taate isii san irra Rabbiin jannata san haraam godhaa. Idan jannata yoo haraam nurra godhe maaltu booda aana jennaan, fama'waahu naar, galmitii isaa ibiddaa. Jannata sirratti haraam godha, galmitii tee, oolmeyni kee, jireenyi kee maal ta'a jechuudha? Azaaba jahannam san ta'a. Rabbi sanirraa nu haa tiisu. Rabbi azaaba jahannamirraa nu haa tiisu. Azaaba jahannam kana hoggaa jennu, hoggaadha afaaniin dubbannu waan laafaadha wallaahi. Afaaniin azaaba hoggaa jenne laafaadha. Laakiin ibidduma duniyaa kana har'a namni xiyyitii wal ajjeesu, ibiddaa wal bobeessu kun, ka taankii wal dha'u kun, boombii walit darbee wal gubu kun, wallaahi biratti harka meeqa laafaadha. Harka meeqa laafaadha. Har'a duniyaa gubbarratti ibidda boolla takka keessa qotanii ibidda akka gaarii balbalu keessa yoo si darbanis irra xiqqaadha ka aakhiraatiin. Idan obboleen Islaamaa, ibidda tabaatii miti. Ibiddi kun ka guyyaa aakhiraa ilma namaatii fi dhagaan balbalfamtu. Ibidda jabaadha, obboleen Islaamaa. Kanaaf shirkirraa haa baqannu. Shirkirraa haa fagaannu. Shirkiin waanni isiin gootu maali jennaan, Rabbumaa wal Rabbiidhaan gargar si fageessuudha. Dalagaa ati daleeydu san maal gooti jechuun, Rabbiin gargar si fageestee galmiti kee azaaba jahannam ta'uu, jannanni sirratti haraam ta'uudha jechuudha. Duba obboleen Islaamaa, Rabbiin Quraana isaa keessa maal jedha? Inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru maa duuna dhalika liman yashaa. Laa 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 laa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala shirkii waan ta'in araaramuu jedhan. Hammeenya isiin qabdurraa shirkii Rabbiin subhaanahu wa ta'aala hin araaru. Inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bih. Rabbitti waa qindeessanii Rabbi cinaa waa yaammachuu san Rabbiin hin araaramu. Wa yaghfiru maa duuna zaalik. Waan sanii alaa immoo Rabbiin ni araarama. Liman yashaa, nama fedheef. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dilii gabrichaa. Gabrichi dilii dalage kana Rabbiin ni araaramaaf nama fadheef. Fedhuus hin araaramuuf. Rabbi namni gaafatu hin jiru maaliif dilii tana araaramtee dilii tana hin araaramin je'ee namni Rabbi gaafatu hin jiru. Ammoo namni kaan dilii taan dalagullee laal Rabbiin dilii ka araaramu ta'ee ammoo shirkii yoo ati irraa qulqullooytee irraa toobattee irraa buqqaatee ittiin deebi'u jettee ulaagaa takkaa sharxii towbaa guutte. Ha? Al-azm murannaa gootee irraa buqqaatee ittiin deebi'u jettee jala sarartee sheenawtee yoo haala akkasiitiin ta'e Rabbiin siif araarama. Saniin alatti immoo shirkii dalagaa Rabbi naa araarami jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif hin araaramu. Yoo ati immoo toobaa qulqulluu san tawbatan nasuuhaa deebitee ulaagaa guuttee waan san wallaalaa fi beekumsa dhabaaniin dalageettee gama Rabbii yoo deebite Rabbiin sumaaf araarama. Shirkun akbar shirkiin guddaan yukhriju min almilla islaamummarraa si baasa. Namni Rabbii sharraksiisu islaamummarraa ni baha. Li'annoo haqa Rabbii san hin kannineef jechuu Rabbummaa san ni kaadaa jechuu namni kun. ويكون صاحبه في الدنيا حلال الدم والمال نمسا أجيسون حلال dhiigni isaa halaali horii isaa irraa fuudhuun halaali illaa idaa kaana lahu ahdun min almuslimiin yoo immoo aaddii muslimtoota irraa ka qabaatu yoo taate malee. وفي الآخرة يكون خالدا مخلدا في نار جهنم namni akkanaa kun ammaas namni mushrikni shirkii gurguddoo dalagu kun namni kun maal jennaan azaaba jahannami keessatti waaraadha zalaalam jahannamuma san keessa jiraata. Fi naari jahannam faqad harramahu Allahu min jannatihi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata isaa san haraam itti godhe jechuudha. Yaa Rabbi warra jannata kee haraam itti goote san yaa Rabbi nu godhin. Yaa Rabbi warra jannata kee san seenu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi ni dandeessaa ati warra shirkii dalaguus yaa Rabbi karaa kanarraa isaan najaa baasi. Idan obboleen Islaamaa وطرده من مغفرتي ورحمتي ammallee nama shirkii kana Rabbiin isa baqachiise isa fageesse maalirraa jennaan rahmata isaatirraayi akkasumattis ammaas araarama isaarraa araarama Rabbiitis dhabee rahmata Rabbii sanis dhabaa jechuudha. وهذا الشرك يحصل ويتحقق إذا وجه العبد شيئا من العباد لغير الله. Kunis gizee akkami jennaan gizee gabrichi ibaadaa godhu san keessatti Rabbii gabbaru san keessatti Rabbii ala godhe. كأن يدعو الأموات والجن والشياطين لقضاء حاجته. Namni kun akkamiin Rabbii ala godhe jennaan كأن يدعو الأموات warra du'e faa yaammate والجن jinni faa yaammate والشياطين shayxaana yaammate jinni yaa jinnii je'ee jinnii tanaas maqaalee qaqqabani warri jinnii gabbaruus jinnuma tana yaammate. Kaanis nama du'e warra du'e san awliyaa Rabbiiti jee waan du'e san irra waa kajeela. Akkasumatti ammaa shayxaanaa fi jinni لقضاء حاجته وتفريج كرباته ammallee rakkoo inni keessa seene san yaa Rabbi bakka silaa ja'u qabu jinnii fi awliyaa fi warra du'ee fi waan akkanaa kana yaammataa jechuudha. أو يذبح لهم لشفاء مرضه ammaas waan qalu kanaaf waan saniif qala jinnii saniif qala shayxaana saniif qala awliyaa takkaa nama du'e san nama gaggaarii saniif qalaa jechuun inni kun maaliif qala jennaan لشفاء مرضه akka dhukkuba isa jiru sanirraa baraaramee fayyuuf أو لدفع شرهم عنه takka ammoo sharrii waan isaan waan isatti dhuftu hundarraa isaan kanaan baraaramuuf jechaa jedhan. ومن ذلك ما يحصل اليوم عند قبور الأولياء والصالحين حيث أصبحت تلك القبور أوثانا تعبد من دون الله. Duuba guroo haaluma amma nuti arginu kana qabrii. Dire Dhawaa jirtu ta Sayid Abdallaa ja'aniin san furadhu. Qubbii adda addaa achi keessa dhaabanii, wallaahi waan ajaa'iba namatti tahurraa dhiira osoo hin ta'in dhalaallee seene bakka san. Dhiira qofa osoo hin ta'in dhalaatu seene bakka san. Bikka san irraa waa kajeelan jechuudha. Awliyaa jabaa tokko asitti du'e ja'anii, sheekni san fedhu nama duniyarra oduu jiru nama gaarii dalagees haa ta'u, takka ammoo namni san immoo nama shirkii irra du'ees yoo ta'e, isaan achi dhaqanii qabrii isaa san qubbii irra dhaabanii, dhaqanii bakka san guyyaa gari gari daabboo fi shaayii faa, timira faa geessanii bakka sanii nama nyaachisan. Qabrii san akka waan yeroo godhanii fi yeroo yeroo dhaqanii achirraa gabbaran bakkuma san. Jabuutii farraa dhufanii bakka san dhaqanii gabbara, waan ajaa'iba namatti ta'urra. Haadhaa kun hundinuu shirki. Namni waan akkanaa godhee jira jettanii beeytan yoo jiraate, waanni kun shirkiidha itti himaa. Rabbii wal isa dhabsiisu jira. Inni waan san gabbaru jira, waan san irraayii waa kajeelu jira. Rajaanii isaa achi. Dhukkuba yoo qabaates warra kanarraayii fayyaa arganna je'eeti kajeelu jira. Tun Rabbii wajjiin isa wal dhabsiisti, obboleen Islaamaa. أصبحت تلك القبور أوثانا تعبد من دون الله. Qabrii san duuba maal taate? Waan gabbaramaa Rabbii alitti waan gabbaramaa taate. في كثير من البلاد كما فعل قوم نوح غلو في الصالحين. Akkuma ummanni qoomu Nuuh, ummanni Nabiy Allah Nuuh dalage san. لا تذرن آلهتهم ولا تذرن ودا ولا سواع ولا يغوث ويعوق ونسرا. Ummata shanan kana hayyeen dhiisinaa jaaniin. Ummanni kun ummata yeroo san keessatti Rabbi akkaan gabbaran ture, ibaadaa warra qabu ture. Shayxaanni dhufee itti hasaase. Shayxaanni ibiddatti kophaasaa abadan gubachuu waan hin barbaanneef jecha ummata kana dhufee itti hasaase. Ummata yeroo dheeraa isin keessa ture, ummata gaggaarii kana akkami seenaa isaanii irraanfattan, akkami akkana taatan je'ee shayxaanni kun dhufee isaanitti hasaase. Idan maal godhuu qabna? Waanni godhuu qabnu boo yaadannoo takka dhaabnee, yaadannoo san goonee ummata kana irraanfatamuu qabnu, dhaloota dhufuu fi dabru hunda keessatti seenaa ummata kana akka beekaniif waan ni dhaabuu qabnaa jedhan. Haawiltii dhaabuu qabna. Eegana haawiltii san dhaabanii, haawiltii san osoo dhaabanitti haawiltii san gabbaruu seenan. Idan shayxaanni, obboleen Islaamaa, dalagaa akkanaa nama daleessisa jechuudha. Duuba وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواع ولا يغوث ويعوق ونسرا. Hayyeen dhiisina, ummanni shanan kun ummata jajjabaadha, ummata haqa godhamu hawultiin isaaniif godhu, ummanni kun gabbaramuu qaba jaanii, booda ummanni waan san gabbaru seen ummata gaggaarii san. ففي صحيح البخاري عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن هؤلاء المذكورين في هذه الآية هم رجال الصالحون من قوم نوح. Ummanni kun, ummanni maqaan isaanii dhawame kun, ummata gaggaarii turan. Ummata zamana Nabiyallah Nuuh keessa dabran san ummata gaggaariidha. فلما هلكوا، hogguma ummanni kun halaakaman، أوحى الشيطان إلى قومهم. Shayxaanni gama ummata isaa dhufee bar. Hoggaa kana maal je'een? أن أنصبوا إلى مجالسهم التي كانوا يجلسون فيها أنصابا وسموها بأسمائهم، ففعلوا ولم تعبد حتى إذا هلك أولئك ونسي العلم عبدة. Yeroo san keessa maal godhameen? Ummanni san ummata bakka isaan taa'uu turan san ja'anii bakka sanin dhaabanii waan san gabbaru seenan. Hanga ummanni san booda achi halaakamee, booda waanni san cabutti, ummanni duraan deebi'ee walii galanii waan san godhanii Rabbi sharraksiisu seenanii jechuudha. Idan shirkiin waanuma akkanaa kana, obboleen Islaamaa. Nama takka ibaadaa inni qabu, gaaromina inni qabu sanii waan san gabbartee takkaa nama sanirra waa kajeeluun shirkiidha, obboleen Islaamaa. Akkuma ummanni Nabiyyallah Nuuh godhe san. وروي عن ابن جرير رحمه الله عن محمد بن قيس أن يغوث ويعوق ونسرا كانوا قوما صالحين. Ummanni kun ummata gaggaarii turan jee. من بني آدم، ilmaanuma namarraa. Wakaana lahum ittibaacun yaqtaduuna bihim, karaa isaan jala deemaniitu jira ummanni kun. Falammaa maatuu qaala asxaabuhum, hogguma ummanni gaggaariin kun, warri karaa haqarra deemu kun du'e, ashaabonni isaanii ja'an: Law sawwarnaahum, yoo isaan kana fakkii isaanii kana kaasne, kaana ashwaqa lanaa ila alcibaada, ibaadaa teenyaaf akkaan nuuf gaarii ture. Fasawwaruuhum, fakkii isaanii kaasan. Falammaa maatuu, guumanni kun du'an duuba, ay maata haa'ulaa'i almusawwiruun, وجاء آخرون، دب إليهم إبليس فقال: إنما كانوا يعبدونهم وبهم يسقطون المطر.